آله وأصحابه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي يا قدوس قوان دوي خيسا وان جرتو باسو يا خالق أومي نجراجسو شكري كيتي كيسو إن برباجسو. بسم الله مكا وما وهندما يعني كي مكا ساتين جلقبما. السلام عليكم أمة مسلمة وأيدين إسلام دبتون ديكما يا أمة محمد أمة فلما أمة نبي أنبياء في ماما اسم فارسي جرا موتين تجيب سما جي اسم فارسي كنتم خير أمة سير لوغين قبني أكا سير نما دنيا فاخرة فاجرون ما سيرها كنما قوتو والكتيسو يا خالق أمي نجراتشسو شكري كتكسو إن برباتشسو tola nutti oolte rabbi yaa jaliilu nuu kennite seera seera hunda caalu kan namni isa qabate bor jannata dhaalu yaa rabbi yaa allah waasin diban maalu nuu mijjeessi jiru seera kana bulu yaa qoricha dhibee keessa namaa yaalu duniyaarran jiru seerri si madaalu diinii du'aaf jiru nama bareechisu yaa khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Yaa Rabbi yaa Allah seerratti nuu filte irratti jiraadha irratti waa jette Yahudaaf Nasaaraan nurratti wal taate akka qorii nyaataa nurra wal afeerte. Jecha ergamaan kee duraan nu dubbate har'a dirree bahee kunoo nu mul'ate. Yaa Rabbi yaa Allah garaan nu gubate yaa Rabbi daddafii nuu fidi nasriite nuti nu rakkifte si homaan rakkisu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Yaa seera guutamaa irruu takka hin qabne seera bifaa shanyii wal naman caalchifne izzaa diin islaamaa ta rabbiin nuu kenne itti buluu baannaa kunoo tuffatamne. Yaa Rabbi ni gartaa waan nuti mudanne osoo diin kee qabnu akkana salphanne. Yaa Khaaliqa humnaa takka illee hin sodaanne hongoyne yookkana fuula kan kee dhayne. Yaa Rabbi sin dhibdu lafaa ol nu kaasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu qawaan du'i keessa waan jirtu baasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Nutti araarami yaa Rabbal baraaya siini muuni beeytaa keessa garaa kiyya yaa ka wal jijjiiru halkanii fi guyyaa yaa naasir daddafii dhaqqabi suuriyaa ibiddaan gubatti dhumte guutuun biyya miliyoonni hedduun deesse yaa'e biyya bakki durna jaatti baafattu anbiya har'a kunoo tahee ibidda bobaya yaa Rabbi yoomuma garaan keenya fayya ati waasin dhibdu ifa nu garsiisu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Jarri mirga namaa jee. بسم الله الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة تخينيا دعوة تخيري أكم جرتو فيا جرتو نغيا دوا سغنتان تينيا تغافي في ديبي تران ديما ترته haala yerootii wajjii wal qabatee addaan muramtee turte. Insha Allah arraan tana du'a hayyama rabbiitiin walitti dachaaneetii jirra. Duuba insha Allah arraan tana du'a musiibaa guddoo tokko akka islaamaatti nu bu'ee sheeka keenya sheeka beekamaa allaama muftii ajaa'ibaa tokko Karaa ganda akhiraa ganda dhugaatti nurraa godaananii. Rabbiin rahmata haa godhuufi duuba qabrii isaa caffee caffee jannataarraa taate Rabbi isaaniif haa godhu. Duuba isaan addunyaa tana gubbatti maqaa isaanii hambisan, akkasuma islaamaaf waan guddoo dalagaa ajaa'ibaa, kitaabota adda addaa waan ajaa'ibaa lafa kaayanii fi dabranii. Insha Allah inni ammallee akkuma nama hin du'iniiti jechuudha ni jira. Dalagaan isaa cuftinuu nu wajjiin jirti insha Allah. Duba Rabbiin rahmata haa godhuuf jecha duba karaa suduudumaan gara gaafii deebiitti seenna. Gaafii deebii itti seenuun dura obboleessa kiyyaa Ustaaz Tawakkal تفضل. بسم الله وعلى بركة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، hordoftoota peejii eegaatti islaamaa hundi keessanuu marhaban bikum isinin jenna. Dhiyaadhaa sagantaa teenya gaaffii deebiidha tan amma dura isiniif gaggeessaa turre. Akkuma obboleessa kiyya ibsee tureen rakkoo garagaraatiin haftee turte. Inshaallah arra guyyaas jijjiirrattee bifaas jijjiirrattee gaddeebiteeti jirti. Inshaallah akkuma obboleessa kiyya ustaadni keenya ibsee ture, arra guyyaan guyyaa gaddaati. Ulamaayii guddaa biyyi teenya qabdu, addunyaan qabdutu duniyaa tanarraa deeme. Garuu immoo jasada isaatii deeme malee, wanni ruuhi isaatii deeme malee, hojiin isaatii fi wanni isaa hundinuu asitti nu hambisee deeme. Rabbiin subhaana wa ta'ala jannata ol aanaa saniin Rabbiin haa badhaasu. Kallattumaan gara gaaffii deebiitti deebina. Ustaadni Ustaad Jaafar gaaffiilee gama keessan kallattumaan isiniif dhiyeessa. Gara imootiin lakkoofsa ammaa asirratti argaa jirru kanaan dawwaltanii nu deebisuu dandeessan. Baarakallaahu fiikum, dhiyaadhaa isiniin jenna. Hai daawwattoota khayrii, gara gaafii teenyaatti ceena. Duuba gaafii deebisuudhaaf namni cuftinuu qophaawaa. Gaafiis tartiibaan tokko, lama, sadii jennee itti nu tahaa jechuudha. Duuba cufa keessanuu Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Gaafii tanaas warra deebisuu Rabbi isin haa godhu. Duuba gaafiin teenya waa'ee diinuma irratti rarraati. Gaafii barsiistuudha. Wahumarraa barattan jennee abdii qabna. Barakallahu fiikum, irratti hirmaadhaa. Imoo dabaluudhaanis gaafii deebisuu yaala. Barakallahu fiikum. Jazaakumullahu khayran. Duuba gaafiin tokkoffaa akkana jetti. Azaanni bara kam azaanamuu karaa godhame jetti gaafiin tokkoffaa. Azaanni bara kam azaanamuu karaa godhame? Akka ergamaan Rabbii ergameen duraan azaanni hin turre. Waa'ee azaanaa irratti saxaaboonni hedduu wal dhadhabuu turanii, deebi'anii duba manaamaan arganii turanii. Eega manaamaan argame booda duba bara kam karaa godhamee jetti gaafiin. Azaanni bara kam akka islaamaatti, akka hijiraatti karaa godhame bara himtan? Baarakallahu fiikum. Duba gaafii irratti hirmaadhaa, gaafiin barsiistuudha. Azaanni ammaan tana duba guyyaa gaafa sanirraa eegalee ilaa hanga ammaatti, ilaa yoomal qiyaamaatti, duba ha itti fufaa jiru kana jechuudha. Ammallee itti fufu jira, fuula duraallee itti fufa jechuudha, hanga duba addunyaan tun dhabamtutti, dakkan dakkaa taatutti jechuudha. Azaanni duba kasilaa maziidarraa azaanamu kana gara maziidaa koottaadhaa jedhamee ka mu'azzinni maziidarraa nu yaamu. Gaafii duraatiif nama torarra jira. Baarakallahu fiikum. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam nagaa ustaaza? Fayya, alhamdulillah. Dhiyaadhu sin jenna, bilisa keenya. Hayyee, galatoomadha. Gaaddisa Islaamaati. Na'am. Sagantaa gaafiitirra jirtan natti fakkaate. Akkasii sirriidha. Hayyee, gaafii gaafachuu barbaada. Gaaffii asii siif dhiyeessine dhageessee turte? Haa, hin dhageenye wallaahi, amman seenu jira. Okay, inshallah sagantaa gaaffii deebii asii gaafanna. Daawwattoonni deebisanii jechuudha. Tun tafatwaa osoo hin tahini gaaffii asii gaafatamanii daawwattoonni nuuf deebisu keessaa tokko. Tole, gaaffii fatwaa se'ee ayyee dhageeffadheetiin deebi'ee bilbiluu ni danda'a yoo danda'e. Inshaallah, baarakallahu fiik. Jazakallah khair. Daawwattoota keenya, dawwaltanii itti hirmaachuu dandeessan inshaallah. Namni lammaffaadhaa toora sararratti argama. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Dhiyaadhu sin jenna, ukti. Inshallah, gaafisanii fi hijiraa tokko hijiraa jalqabaa irratti, hijiraa kuffaarra. Maasha Allah. Takbiir. Allahu akbar. Takbiir. Allahu akbar. Baarakallahu fiik. Obboleettii teenya, gaaffii argatteeti jirta. Hijiraa tokkoffaadhaa yeroo gara Madiinaatti godaanan azaanni karaa godhamee argattee jirta. Baarakallahu fiik. Maasha Allah. Jazakallah khayran, ayyee. Jazaakillah khayr. Rabbi umrii si haa dheereysu, bakka jirtutti barakadhu, umrii tee keessa barakaa Rabbi haa kaayu. Galatoomi siin jenna, uktii. Maasha Allah, duba gaafiin tokkoffaa deebiteeti jirti. Azaanni duba hijiraarraa bara tokkoffaati karaa godhame. Akkaataa itti karaa godhames gaa akkuma waliin baynu insha Allah. Duba gaafiin lamadaa, gaafiin itti aantu ammallee azaanumaa wajjii wal qabatti. Mu'azzinni yeroo azaanu maaliif quba gurra keessa kaayyataa jetti gaafiin lammaffaa. Mu'azzinni yeroo azaanu maaliif quba gurra keessa maaliif quba gurra keessa kaayyataa? Barakallahu fiikum, dawwalaa irratti hirmaadhaa. Mu'azzinni gaa yeroo hundaa'u gizee azaanuu quba gurra kaayyateeti, quba lamaan gurra kaayyateeti azaanaa. Maaliif gurra kaayyatee azaanaa waan jetti ustaadni keenya gaaffii nuuf dhiyeesse. Baarakallahu fiikum, itti hirmaadhaati gaaffii tana deebisa. Gara imootiin dawwalaatii irratti hirmaadha. Baarakallahu fiikum. Mu'azzinni maaliif gurra kaayyatee azaanaa? Inshallah ustaaz, gaaffii ni jabaattiinsa. Haya ikhwaani, maasha Allah. Mu'azzinni maaliif quba gurra keessa kaayyatee azaanaa jetti gaafiin. Mu'azzinni cuftinuu wayita azaanan quba gurra kaayatanii Allahu akbar, Allahu akbar jedhanii azaananii, maaliif, maaltu keessa jira bakka tana keessa, maaliif mu'azzinni akkana haala kana dalagaa jetti gaafiini. Insha Allah irratti hirmaadhaa. Gara silaa koomentiitiinis ilaalaa jirra. Baarakallahu fiikum. Asalaamu alaikum. Asalaamu alaikum. Hello. Asalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Inshallah, kana fakkaatutti garuu haa sagaleen sirriitti fi mu'azzinni ol kaasee azaana. Gurra lamaanitti quba kaayee jechuudha. Allahu akbar. ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير. ما شاء الله، ما شاء الله، argattanii jirtanii. Anu baddeebi ustaaz, inshallah. Argattee jirta gaaffii lammadaa ta duraallee isii deebise. إن شاء الله waljala yoonii fi gaaffii hedduu deebistan bakka jirtanitti إن شاء الله badhaasni isin dhaqqabuun oolu. Asalaamu alaikum. Inshallah telefoonni citee jira. Gara gaaffii itti aanutti dabarra inshallah. ما شاء الله, shayxaanni akka hin dogoggorsiifneef tayyattuu asiinis kan namaa jirti koomentiidhaan. ما شاء الله, جزاكم الله خيرا. Duba gaafiin lammaffaa deebiteeti jirti. Gaafiin lammaffaa, mu'azzinni yeroo azaanu maaliif quba gurra keessa kaayyatee azaanaa jennee gaafannee turre. Duba deebisaan isii akka duba sagaleen takka illeen isatti dhuftee isan shaakalleef, sautiin inni baasus azaanaaf lallabu akka ol kaatee islaamni cuftinuu dhaga'uu fi akkasitti azaana jechuudha, quba gurra keessa kaayatee. Gaafiin deebiteetii jirti. Maasha Allah, barakallahu fiik. Uktii teenya duba Rabbii isii irraa haa jaalatu. Gaafii lachuutu isumaatu deebisee duba Rabbiin jannatul firdawsiin isaan haa qananiisu, waan isaan yaachisaa cufa Rabbi irraa haa qabu. Duba khayrii addunyaa fi akhiraa Rabbiin walitti haa qabuu fi duba gaafiin sadaffaadhaa akkana jetti. Gaafiin sadaffaa namni zakkaa haqa godhatu eenyu jetti. Isaanis eenyuu fi eenyu? Namni zakaa zakaatal fixrii osoo hin tahin zakaa amata namarra naannoytee islaamarraa guuran sanii, namni zakaa haqa godhatu eenyu? Namni zakaa haqa godhatu meeqa durarratti? Isaanis eenyuu fi eenyu? Baarakallahu fiikum. Irraan deebi'a. Namni zakaa Alayhi salaam wa rahmatullahi. Dhiyaadhu obboleessa keenya. Tola gaafayyaa. Fayyaa, alhamdulillah. Sagantaa gaaffii deebii irra jirra. Dhageetu jira. Okay. Gaaffii sadaffaarra geenye jirra. Gaafiin qaba. Gaafiin tiyya salaata, fakkeenyaaf salaata magriiba irraa qabee haga subiitti sagalee salaata rakaa waan duraa sagalee ol fuudhanii karaa. Obboleessa keenya. Gaaffiin asii gaafatamtee daawwattoonni deebisaa jiranii. Akkasumallee gaaffiin itti gaafatan osoo hin ta'in asirraa gaafatamee daawwattoonni kan deebisan inshaallah. Duba warreen fatwaa gaafii gaafachaa jirtan, inshaallah yeroo gabaabaa keessatti duba namni gaafii tan addaa isiniif baasu gara duba peejii Gaaddisa Islaamaatiin yookaan miidiyaa Gaaddisa Islaamaatiin isiniif dhiyaata inshaallah. Duba san gaafa saniif nu ol kaayadhaa isiniin jecha, gaafii duba amma gaafachaa jirru asirraa gaafanna, ka deebisu immoo isin daawwattoota keenya, maasha Allah. Nama tokko toorarraa qabna. Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Wa salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dhiyaadhu ukhti. Maashaallah, gaafii yeroo na deebi'ame. Ayyee ustaaz, gaaffii. Gaafiin akkana jetti. Gaafii sadaffaarra jirra. Namni zakaa zakaatul maalii jechuun haqa godhatu meeqa, eenyuu fi eenyu jetti gaafiin lama. Namni zakaa haqa godhatu baasuuf yaani? Fudhatuuf haqa godhatu eenyu? Fudhatu. Tokkoffaadhaa yaani nama hin qabne, nama miskiina. Durarratti isaan nama meeqa, eenyuu fi eenyudha jetti gaafiin. Tokkoffaa nama miskiina, yatiima, Allahu alam. Inshaallah, baarakallahu fiiki. Maasha Allah. Inshaallah, gaaffii tana irra deebiitti akka gaariitti ilaali kottu inshaallah. Ayyee, irra deebi'een itti yaadee dhufa. Inshaallah, baarakallahu fiiki. Ayyee, inshaallah, namni biraa ammas toora online irratti argama. Assalaamu alaikum. Haloo. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ayyee, dhiyaadhu inshaallah, sadaffaa dhuftanii. Nama saddeeti kan kan irratti qabu jechuudha. Ayyee. Nama saddeeti. Yatiima. Yatiima. Musaafira yaani Lama. Fi nama idaan namaa irratti ba'e yookaan immoo idaan namaa irra jiru. Nama saddeeti garuu ni dagadhe. Inshaallah, ayyee. Sadii irraa yaaltee jirtiin ustaaz akkasii. Ayyee, baarakallahu fiiki inshallah. Inshallah, ayyee, namni biraa ammas toora bilbilaa irratti argama. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee, dhiyaadhu siin jenna ukhti. Nagaa firnaa beeknaan. Ayyee, mee sagalee xiqqoo arabshaatu jira. Sagalee san biraa. Gaaffii dhageessanii jirtanii? Gaaffii irra naa deemu. Gaaffiin akkana jetti. Nama zakaa fudhatu haqa godhatu meeqa? Isaanis eenyu fi eenyu? Dhageessanii? Kan musliima ta'e yatiima ta'e. Nama meeqa jalqaba nama meeqaatu haqa godhata zakaa kana jechuudha? Nama lama. Nama hin arganne. Lama. Hin arganne yaalame tar. Ayyee barakallahu fiik ukhti inshallah yaaliitii khota inshallah. Barakallahu. Ayyee jazakallah khair inshallah. Maasha Allah. Obboleettiin teenya yaalii goote Rabbii isii irraa haa jaalatu. Nama hanga ta'e deebisameeti jira. Nama 8 nama haga ta'e qofa nu lokkoytan baarakallahu fiikum. Maqaa isaanii nama 8tu fudhatu haqa godhata zakaa. Nama haga ta'e eenyuu fi eenyuu fi eenyu nama 8 nuuf lokkoytan baarakallahu fiikum. Nama 8 Rabbiin Qur'aana keessatti dubbateeti jira. Suuraa takka keessatti cufaa'uu bika takkatti tarreessee dubbatee jira. Inshallah mee yaala barakallahu fiikum. Salaamu alaikum. Alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhiyaadhu siin jennu. Akkam nagaa? Fayya alhamdulillah. Gaaffii dhageessanii? Zakaana dhageenyi jiran zakaa namni fudhatu haqa godhatu nama 8. Naam, ayyee. Haadha abbaa kan kee waan hin ta'in ala kennuu hin dandeessa. Haadhaa fi abbaa kee kan ta'in mee eenyu fi eenyu 8 san lakkaa'ime? Yaani nama salaata qabu. Zakaa sanatti gaatti kennita nama waan hin taane irra gargaarsifatu osoo hin ta'in waan kee irra gargaarsifatu. Inshallah hin arganne 8 yommuu argattee hin arganne 2 jettee kan hin arganne. Karaa fayyee kan waan jaha jalatu. Inshallah yaala ayyee irra deebi'aati booda. Inshallah barakallahu fiik. Inshallah. Ayyee daawwattoota keenya gaaffii barnoota guddaa qabdu itti hirmaadhaa barakallahu fiikum. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaaddu siin jenna obboleessa keenya. Galatoomii. Gaaffii dhageessa. Nam 8 jira. Ayyee. آية كيست ربي وان للفقراء والمساكين والعاملين عليهم والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين عليها. لو سألت إيه ده جوجر نعم. إنما الصدقات للفقراء توكو والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. ما شاء الله. بلس خينا آية القرآن ربنا ما شاء الله بارك الله فيك أرجت جرتا الفادو ربي فيك هذا بلوما. أستاذ. Obboleessi keenya gaaffii guututti nama haga tahee lakkaa'ee jira. Gaaffiin ikhwaanii deebisamteeti jirti. Isaanis nama 8, nama 8 miskiina akkasuma nama miskiina eega jennee booda ka itti aanu nama faqiira, ka itti aanu nama zakaa guuru, ka itti aanu nama karaa deemu, ka itti aanu nama islaamummaaf haarawaa jechuudha. Nama amma islaaminaa gaseene, ka itti aanu gabra bilisoomuuf deemu, kan itti aanu nama du'a mugoonni irra guute, nama liqiin irra wali qabamte jechuudha. Mugoonni isa liqimse jechuudha. Hamiisha kan 8ffaa nama du'a karaa Rabbii keessatti jihaada godhu obboleessi keenya Jamaal ibnu Muhammad ayata quraanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyi keenya irratti gannuu buusee sharcaa nu godhe keessatti duba dubbatee ayata tokkicha san keessatti nuuf deebiseeti jira. Duba Rabbiin isarra haa jaalatu, umrii isaa Rabbi khayri irratti haa dheeressu. Duba jazaakallahu khayran wa ahsana aljazaa isaan jenna obboleessa keenyaan. Duba gaafiin sadaffaadhaa deebiteeti jirti jechuudha. Duba gaafiin itti aantu gaafiin shanaffaa. Gaafiin shanaffaa akkana jetti. Rabbii warra ibiddaallee nun godhini karaa ibiddaa kana naannoyti. Duba cufa nama islaamaa Rabbiin ibiddarraa haa bilisoomsu. Namni islaamaa yoo ibidda seene badii dalagee galannisaa ibidda yoo ka tahu tahe, ibidda keessatti bakki hin gubanne eeysaa jetti gaafiin. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Dhiyaadhu ukhti. Gaafiin qaba. Gaaffii tuni gaaffii asii gaafatamtee daawwattoonni deebisu. Har'a kun fatwaa osoo hin ta'in gaaffii deebii daawwattootaaf dhiyaattu inshaallah. Gaaffii hafiifa mana afaan Oromoo silaa deebisuu ni dandeessa. Tana gaaffii fatwaa, gaaffiin fatwaa kophaatti jirti inshaallah. Achirratti daawwaltanii gaafachuu dandeessan gara peejii gaaddisa islaamaa ta'e inshaallah. Galatoom. Barakallahu fiik. Ayyee, daawwattoota keenya, gaaffii akkuma dhageessanii. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Ayyee, sagaleen hin dhagahamtu obboleessa keenya. Koomentiillee ilaalaa jirra, maasha Allah. Gaafii du'a koomentii jalatti deebitee jirti. Muhammad Oromoo nama jedhutu deebise. Muhammad Oromoo namni jedhu gaafii deebiseeti jira. Gaafii fuulaatu hin gubanne jedhee jira. Baarakallahu fiikum. Du'a koomentiillee akkasuma ilaalaa jirra. Ammallee Khadiija bintu Kuwaylib isiillee fuula bakka sujuudatti, fuula bakka sujuudaati jette isinis. Maasha Allah, Rabbi isirraa jaalatu, obboleessa keenyallee Rabbi umrii haa dheeressu. Maasha Allah, duba gaafii lachuutu gara koomentiitiin arganneeti jirra. Muhammad Oromootii fi akkasuma obboleettii teenya Khadiijaa deebisaniiti jiran gaafiin shanaffaa. Duba wanni Rabbiin hin gubne fuula. Fuula wanni hin gubneef duba Rabbiin isaa fi sujuuda waan itti bu'aniif jechaadha. Kabajaadhaaf fuula duba Rabbiin hin gubu saniif jechaadha. Duba gaafiin itti aantu, Umar bin Khattaab osoo islaaminaa hin qabatiniin dura zamana jaahiliyyummaa jechu jaartii meeqa qabaa jetti. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhiyaadhu obboleessa keenya. Maalirra jira gaafii? Gaaffii ustaaz, gaaffii. Gaafii jahaffaa irratti argamna. Umar bin Khattaab osoo islaaminaan hin dhufin dura jaartii meeqa qabaa? Osoo islaamummaan hin dhufin duratti. Zamana jaahiliyyummaa jechuudha. Zamana bareentumaa. Takka qaba. Takka qabaa. Hin arganne. Yaala meerra deebi'aa. Hayyee. Laalaatii carraa lammataa isaaniif laanna inshaallah. Namni biraatis toora irra jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhiyaadhu obboleessa keenya. Gaaffii dhageessanii? Gaaffii. Sagaleen teete. Nu deebi'ame takkatti. Mee ustaaz, gabaabsumaa. Umar bin Khattaab zamana jaahiliyyummaa keessa jaartii meeqa qabaa? Jaartii sadi qaba Umar bin Khattaab. Jaartii sadii. ما شاء الله. Maasha Allah. Baarakallah. بارك الله فيك، جزاك الله خير، أحسن الجزاء. عمر بن الخطاب jaartii sadii qaba argattee jirta gaafii rabbi sirraa jaalatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekumsa dacha dachaan si haa kennu. Insha Allah. Ustaaz, gaaffii Amiin amiin. akka malee deebisaa jirani daawwattoonni keenya. Mee gara gaaffii itti aanutti inshallah nuuf dabra. Gaafiin jahaffaa deebisamteeti jirti. Duba namni jaartii sadii qabu zamana jaahiliyyummaa keessa Umar bin Khattaab jedhama. Jaartii sadii qaba inninis. Gaafiin jahaffaa deebisamtee jirti. Obboleessa keenya tokkoon deebisamte, rabbi isarraa jaalatu, umrii isaa haa dheeressu. Duba gaafii tokkoon qaba inshaallah. Gaafiinis akkana jetti. Dooniin Nabiyyallaahi Nuux gaara kamirra qubatte? Doonii Nabiyyallaahi Nuux gaara kamirra qubatte? Gaafa bishaan ardii tana cufa ukkaamsee waliin gahe, Rabbiin ummata Nabiyyallaahi Nuux warra isatti amane doonii inni tolchi je'een saniini nagaya baase. Boodarra du'a bishaanis eega dachiidhaan liqimsi je'een Rabbiin samiidhaanis bishaan kee dhaabi jedheen, booda dooniin deemtee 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 qubatte. Gaara dooniin irra qubatte san gaara maalii jedhama maqaan isaa? Barakallahu fiikum. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Sagalee dhaga'amtu. Nabila. Nabiyyallaahi Nuux, doonii Nabiyyallaahi Nuux gaara isiin irra qubatte maqaan isaa maali jetti gaafiin? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullah. Dhiyaadhu sin jenna ukhti. Gaaffii dhageessanii obboleettiin. Ani gaaffii ishee gaafachuu barbaada. Mata dureen gaaffii jedhamu adiidha, gaaffii si gaafachuu danda'a? Obboleettii teenya, sagantaan sagantaa gaaffii asii gaafatanii daawwattoonni deebisu malee sagantaa fatwaatii miti. Saniif inshallah yeroo fatwaadhaa inshallah gad. Barakallahu fiik. Ayyee, daawwattoota keenya, akkuma amma dura ibsu jirru gaaffiin gaaffii deebiidha. Taan asii dhiyaattee daawwattoonni keenya deebisu malee sagantaa fatwaatii miti. Barakallahu fiikum. Salaamu alaikum. Salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaara Xuruusinaa natti fakkaata. Gaara Xuruusinaa. Hin arganne. Hin arganne yaani. Inshallah yaalame. Ayyee. Barakallahu fiik. Ayyee. Warri koomentii deebisaa jiranii Alfiyaa Ahmad. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Dhiyaadhu obboleessa keenya. Gaaffii dhageessanii maal jettanii? Doonii Nabi Nuuh gaara ishii irra teesse jechaa jirtanii? Ee. Juudiyyi. Juudiyyi. Maasha Allah. Maasha Allah, obboleessa keenya. Argattee بارك الله فيك، جزاك الله خير، أحسن الجزاء، ما شاء الله argattee jirta. Barakallahu fiikum. Duba ulfaadhaa, koomentiinis duba namni deebisaa jiranii akkasuma. Barakallahu fiik, obboleessa keenya. Koomentii nama hedduu deebisaa jira. Koomentiinis nama hedduu deebisaa jira. Namni durarratti deebisee akkasuma biiftuu bilisummaa nama jedhu. Maasha Allah, galatoomaa. Duba ammas gaafiin itti aantu tanuma wajji wal qabattee, gaarri Juudiyyii kun ammaan tana biyya tam keessatti argama? Gaarri Juudiyyii amma gaafiidhaan nuuf deebisamte kun, deebiidhaan nu deebisame kun, ammaan tana zaman amma keessa jirru kana biyya tam keessatti argama jetti. Gaafiin tun gaafii irraa nuu miishooti. Gaarri Juudiyyi dooniin Nabiyyallahi Nuux irra qubatte ammaan tana biyya tam keessatti argama? Baarakallahu fiikum. Gaaffiin tun gaaffii dhumaati. Mee eenyutu nuu khattama inshallah haga torbaa walitti dachaanutti nama nuu khattamu ka du'aayillee gartee asiin khattamnuuf. Baarakallahu fiikum. Dooniin Nabiyyillaa Nuux ka eeysa qubattee deebistee jirti? Ammaan tana biyyi gaarri san keessa jiru biyya tamii jetti? Tanatti irratti hirmaadhaati khattamna inshallah. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khairan. Itti hirmaadhaa, dawwalaatii irratti hirmaadhaa inshallah. Israa'il, Makka hin arkanne. Ruumiin keessa hin arkanne. Iraaq hin arkanne. Iraan hin arkanne. Iraaq hin arkanne. Falastiin hin arkanne. Asalaamu alaikum. Alo, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. dhiyaadhu obboleessa keenya. Biyya Shaam keessatti argama gaarri. Biyya Shaam keessatti argama. Ustaaz. Argatuu hin dandeenye. Hin arganne jaanii. Yaalame. Baarakallahu fiik. Iraaq, Sooriyaa hin arkanne. Madiinaa hin arkanne. Warreen koomantii jalatti nuuf barreessaa jirtan laalaa jirra. Xaafii hin arkanne. Allahu akbar. Nam tokko argate. Nama san boodaraan isin hima. Gara koomantiitiin nam tokko deebisee jira. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Dhiyaadhu obboleessa keenya. Biyya Turkii keessatti argama. الله أكبر، ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاك الله خير، أحسن الجزاء. Abdii, maqaan isaa Abdii. عبدي نور الدين مو؟ Lakki, lakki. ما شاء الله، كومنتي يلتي نما عبدي نور الدين جو تكو دي بسيجر الليني. ما شاء الله، ربي سرح جالته. Isin lachuu galatooma, ulfaadha. Isin lachuu gaafii deebistaniiti jirtan, deebisaa bareeda. ما شاء الله، rabbi isinirraa jaalatu, galatooma. بارك الله فيك. ختمtee jirta. Rabbiin سبحانه وتعالى jannata ol aanaadhaan haa badhaasu. Sagantaan keenya asirratti raawwatti. Akkuma jalqaba isin himee turre, sheeka keenya, sheeka Walloo beekamaa, aalima guddaa keenya har'aan tana dhabnee jirra. Isaaf rabbi rahmata haa godhuu fi ahlii isaatii fi firoottan isaatiif islaama hundaafuu rabbi sabrii haa kennuufi. جزاكم الله خيرا. Yoo ustaadni dabalata qabaatee isa dabarsee sagantaa cufna insha Allah. Duba gaa sagantaan teenya gaafii irraa xumuraa gaara Juudiyyi jedhamuuni ka Turkii keessatti argamuun xumuramte. Maasha Allah, duba hangaa torbaan dhufu nagayaan rabbi walitti nu haa deebisu jecha, duba sheeka keenya, caalima keenya, duba kan biyyi teenya addunyaaf laatte, duba arraan tana akka malee gaddina, qalbiin teenya akka malee yaaddoytee jirti isa dhabuudhaani. Kanaafuu duba bakka jirtanii silaa'uu lubbuun dhalattee cuftinuu du'an ooltu, nutis numa eeggatti. Duuti tun duba sheekan jettu, wallaalan jettu, xiqqan jettu, guddan jettu, akkasuma ka mootummaa qabu hin jettu, ka mootummaa hin qabne hin jettu, cufa tokko addaan hin filtu jechuudha. Nama cufaa itti dhufti insha Allah. Du'a du'a khayrii, du'a du'a shahadaa rabbi nu haa godhu. Du'a du'a yoo duunee itti sheenoyne rabbi nu haa godhu. Du'a sheeka keenyaas rabbi du'a fasiixa jannataa isa haa qubsiisu, jannata aclaa jannataa rabbi nuuf haa qubsiisu. Duba dalagaa isaa ta khayrii cufaahoo rabbiin isarraa haa jaalatu. Duba rabbiin rahmata isaa keessa haa qubsiifatu. Sagantaa teenya duba asuma irratti goolabanna. Hanga duba torbaan dhufutti nagayaan nuuf turaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.